نبينا محمد وآله وصحبه ومن تمسك بالدين واهتدى بهديه. أما بعد، فيا أيها المسلمون، يا أمة مسلمة، يا أمة ربي أمنتني ربي الراحجين لا قبدن. باتي رمضان يوم ربي سبحانه وتعالى باتي سني نجرا باتي دبرت خيس hedduu gaarii walit dalaydaniit Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa mazgaba warra gaarii walit dalaguu keessatti isin katabe. Har'a immoo Rabbiin sun ni jira, baatiin sun yoo kutte baatii tana keessaas akkasuma gaarii walit dalaguu qabna. Wal cinaa dhaabbannee wal gargaaruu qabna. Shahawaata keenya keessa burraaquu hin qabnu. Hamtuuta keenya burraaquu hin qabnu. Mataa keenya qaqqabannee harka keenyaan dalagachuu qabna. Fayaa ayyuhal muslim, yaa nama Rabbitti amane, yaa intala Rabbi amante, i'lam hadaaka Allah, beek anna dunyaa mazraatu lil aakhira. Bakki jirru tun ooyruu aakhiraatti carraaqqatanii obbo takka sin dagatin. Akka waan kontaraata fuutee sitti hin fakkaatin, ijoollummaan tee sitti hin taphatin, qabeenyi kee sitti hin taphatin. Wa anna duniyaa amal walaa hisaab. Addunyaa keessa dalagaa jira malee qorqorni hin jiru. Wal aakhiratu hisaabu walaa amal. Guyyaa boruu immoo ogguu gad seente booda qorqoda bichaa jira, dalagaan hin hafne beeka. Tanaaf arraan tana harka Rabbii wanni sii kanneef, miila wanni sii kanneef, aqlii bareedduu tana wanni sii kanneef, qalbii tee wanni sii kanneef, yaa gabricha kiyya naan gabbari, irraayis fayyadami, meeshaan tun tiyya, siifiin haareeyse malee teetii miti, sirraa hin fudhachuu ta'a. Qaama kee guddaa kanaas fudhachuufiin ta'a. Dhiyana biyyeeti, osoo biyyeen hin nyaanne dura ati irraa bu'aa buufadhu jeen Rabbiin sii kanne yaa ilma namaa. Fattaqillaah. Rabbi sodaadhu. Wakhuz min duniyaaka li aakhiratik. Addunyaa tanarraa aakhiraa fudhadhu. As bichatti ifirraa hin fixin. Addunyaan hin aakhiraan hin jirtu, wanni hafataniis hin jiru. Manni hin jiru. Raaree bal'oo kana lafa teessu. Arra osoo as jirtu achi mana ijaarradhu. Osoo as jirtu achitti afadhu. Osoo as jirtu achitti ataakiltii dhaabbadhu. Achi bishaan naqadhu, boombaa naqadhu, boombaa keetirraa laala. Wa min hayaatika limawtika, du'aafiin ta'a beeki, jireenya kanarraa sinqii fudhadhu. Wa min sihatika limaratika, fayyaa teetirraa fayya dhabaa fudhadhu. Wa min khinaaka lifaqrika, durummaa Rabbi sii kanne kanarraa dhabaa booda jira, guyyaa durummaa sii kanne kana guyyaa dhabaa ka booda jiru suniif ol kaadhu. Daanyummaa Rabbi sii kanne irraa guyyaa qoloo sirraa baafatu dhufuu ta'a. Qoloo tana akka waan sirra da iristii hin sehin. Namni gariin iristi see iristii hin sehin. Guyyaa hanga waa xiqqo sirra kaaye malee sirraa fudhachuu ta'a. Gaafana guyyaadha qoloo isaa si kaaye keessa gaarii dalagi. Ijaan rahmataan nama laali. Nama hin miidhin. Watazawwad lisafarin xawiil. Imaltuu dheertu deemuu teeysa. Imaltuu cinna hin qabne dildila dheeraa siraajjaan irra dabruu teeysa. Wallaahi wa in minkum illaa waariduhaa kaana alaa rabbika hatman maqdiyya. Abbaan fedhe dildila sunirra namni hin dabarre numa hin jirre jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Yaa obboleessa kiyya, yaa obboleettii tiyya. Mee dildila sunirra maaltu nama dabarsa jii gaafadhu lamaa. Waan dildila sunirra nama dabarsa. Waan imaltuu dheertuu sun namaa gabaabsa. Arraan tana hojjedhu kaayadhu. Aboo sin sobin, sitti hin fakkaatin akka nama kontaraata fuudhee iristii arkatee. Imala deemu jirta. Wasta'id lihisaabin asiir. Hisaaba jabaa Rabbiin hafuura baafatte irraa si gaafachuu taa'u. Bishaan qabbanaa'oo dhugde irraa si gaafachuu taa'u. Hisaaba sunii qophaa'ii taa'i. Wallaahi tana eessaa fuute, eessa keessa? Fayyaa teetirraa maal dalayde? Je'een Rabbi guyyaa boru si gaafachuu ta'a, abbaa fedhellee, ilma abbaa fedhee. Daanyaa fedhe Rabbiin gaafachuuf ta'a lala. Qophaa'i, gaafii guyyaa suniitiif, hisaaba suniitiif qophaa'i taa'e obboleessa kiyya lala. Hin dagamin, Rabbii kee sodaadhu. Akka waan Rabbiin dhumee baatii wajjin sitti hin fakkaatin, Rabbiin hafee jira. Rabbii Shawwaali, Rabbii Zulqaadaati, Rabbii Zulijjaati Rabbi subhaanahu wa ta'ala lala. Wa hawlin aziim, cinqii guddoo nama qabachuu teessu. Cinqii haadha ilmoo wallaalchiftu. Yawma yafirru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi libaniihi likulli imri'in minhum yawma idin sha'nu yughnihi. Aboo guyyaa akkasii fuula kee dura jira. Guyyaa ati ilma dheeysitu, guyyaa ilmi kee si dheeysu, guyyaa jaartiin si dheeysitu, guyyaa jaartiin si dheeysitu dhufuu ta'e obboleessa kiyya ilaala. Maa dagatte guyyaa akkasii? Guyyaa akkasii si dura jira. Ati ni dhalatte malee waan dhalatteef amma dura hin garre. Yaaboo sin sobin. Sobni addunyaa kun sin sobin. Jiruun addunyaa mataa ol koruu Rabbiin akkuma jee suni dullattii fooxaa haaree uffatte dubra sitti hin fakkaatin, obboleessa kiyya laal. Akka waan duruu bakka geessee hafuura baafattee sitti hin fakkaatin. Guyyaan hafuura baafattu fuula kee dura jira malee arra ni faxarte malee laaqanni guyyaa jannata keessaati. Faxara kana laaqanaan sahiin, obboleessa kiyya. Sitti hin taphatin. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه: يوم ينظر المرء ما قدمت يداه. وقال سبحانه وتعالى أيضا: يوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. ربي سبحانه وتعالى nu himeet guyyaan boruu guyyaa namu waan dalaydan arkuu teeysan jaaban waan irratti kaayatte guyyaa arkuu teessu. Yaa namicha, yaa obboleessa kiyya, yaa obboleettii tiyya, fuula kee dura hin balleessin. If dura balleessaa jirtaa. Boruuf waachi kaadhu, boruu yaaddawi. Ganda udaanii kanatti waa takka hin fixin. Mee waan Rabbi sii kanne, ni'imaa Rabbi sii qananii sirraa achi kaadhu, guyyaa boruutiif jiichi kaadhu dhala. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات مطويات بيمينه. Guyyaadha dachiin irra teessan tun maramtu, samiin isin gartan tun maramtu, samii tanan tahin fidee dachii tanan tahin fiduu taa'u ta'a. Yaa obboleessa kiyya, gallaali. وبرزوا لله الواحد القهار. يوم يقول الله سبحانه وتعالى: لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار. Aboo, mootummaa rarrate eenyuuti? Namuu jalaa cal jedhanii deebi'ee Rabbiin لله الواحد القهار. Guyyaa akkasii dhufuu ta'a. وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد، سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار، ليجزي الله كل نفس ما كسبت، إن الله سريع الحساب. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب. Guyyaa kana fuula kee dura jira. Yaa ilma namaa, ni dhalatte malee moota kan garreeti. Arra ooruu Rabbiin keessa si kaaye tanatti hin dagatin. Ooruun teetii miti, sirraa fudhachuu ta'a. Abba qabdi, ati abbaa miti, wakiila keessa si kaaye keessaa fudhu. Ooruu tanan balleeysin, amaanaa jabeeysi, guyyaa boruutiif achi kaadhu. Rabbi سبحانه وتعالى siin jeessi dhaammatee. Yaa ilma namaa, akkasii yaadannee quba qabaachuun nurra jira jecha. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.